fayyinni maali? Fayyina jechuun du'a isa karaa addaan nutti dhuferraa fayyuu jechuudha. Waan nuyi raawwachuu hin dandeenye, waan nuyi fiixaan baasuu hin dandeenye, hojii Yesuus Kiristoos fannoo irratti nuuf hojjete. Cubbuu jedhamurraa karaa irra daddarbaa isaanii Waaqayyo irraa fagaatanii turan hojii Yesuus fannoo irratti hojjeteen ijoollee Waaqayyoo. Yesuus Kiristoosin fayyisaa keenya godhannee gaafa amanne ijoollee Waaqayyoo kan ta'an hojii gaarii waan hojjenneef. Maaliif? hojii Yesuus hojjete. Gatii Yesuus fannoo irratti baase. Aarsaa Yesuus fannoo gubbaatti raawwate. Fayyinni hojii Waaqayyoo. Macaafa qulqulluu qabatanii kan jirtanii ergaa warra Roomee boqonnaa 6 lakkoofsa 1 kaasee isa jiru irratti dubbadha. Egaa ayyaanni Waaqayyoo akka baay'atuuf cubbuutti jiraachuu itti fufna jennaare ummatumaa hin ta'u nuyi warri cubbuu jalaa duunee si'achi attamitti cubbuu jala jiraannare yookiis nuyi warri Kiristoos Yesuusitti dabalamuudhaaf cuuphamne du'a isaattis isatti dabalamuudhaaf akka cuuphamne hin wallaaltaniire. Mata dureen ganama kana dubbadhu namni tokko erga fayyee cubbuutti qabamee jiraachuu hin danda'a. Mata duree jedhu irratti dubbadha. Namni tokko fayyeera erga ta'ee cubbuutti qabamee jiraachuu danda'a. Isa dura garuu waa'ee namni fayye tokko akkamitti jiraachuu danda'a isa jedhu dubbachuu koon dura fayyinni maali? Fayyuu jechuun maal jechuudha? Namni tokko fayyeera gaafa jennu maal saatu fayyee? Waan jedhuun akka seensaatti isinitti mu barbaada. Yeroo baay'ee gara waldaatti gaafa jalqaba dhufnu utuu barumsa cuuphaa isa jedhamu tun baratiin yookaan barumsa amantiitti guddachuu tun baratiin waa'ee fayyinaa yeroo tokko kan nu yaannu waa'ee dhukkuba wayirraa fayyuu, waa'ee mataa bowwuu wayirraa fayyuu, waa'ee kaansarii wayirraa fayyuu goonee yaanna gara jalqaba. Fayyina jechuu garuu yookaan inni macaafi qulqulluun fayyina jedhu isa kam? Nuyi maal irraa fayyine maal keenyatu fayyesa jedhu kanan gaggabaabsee isinitti maa jechuudha. Sabooddee namni fayye tokko jireenya akkamii jiraachuu danda'a? Namni fayye tokko jireenya akkamii jiraachuu hin qabu waan jedhuun isinitti maa. Fayyina jechuun gabaabaadhumatti eenyummaan keenya inni karaa addaan du'e karaa Kiristoos lammaffaa dhalachuudhaan mucaa Waaqayyoo ta'uu jechuudha fayyina jechuun. Seera uumamaa boqonnaa 3 lakkoofsa 1 irratti namichi jalqabaa Addaam jedhamu gaafa cubbuutti kufee eenyummaan isaa yookaan immoo hafuurri inni Waaqayyoodhaa wajjin walii galu, hafuurri inni Waaqayyoodhaa wajjin communicate godhu, eenyummaa inni Waaqayyoo wajjin wal argu du'ee ture. Gaafa sana Addaam cubbuutti gaafa kufu Addaamiif Waaqayyoo gaafa sana jalqabee walitti dhufeenyi isaanii wajjin hin jiru, walitti dhufeenyi isaan gidduu ture adda citee ture. Gaafa sana jalqabee ilmaan namootaatti duuni moo'e, nama hundumaa irratti duuni moo'e, namni hundinuu aboo du'aa jala galee duuni ilmaan namootaa irratti akka moo'e macaafi qulqulluun nutti hima. Kanaaf Addaam gaafa cubbuutti kufu eenyummaa hafuuraa isaatu du'e. Addaam gaafa cubbuutti kufu kan du'e foon isaa miti, kan du'e hafuura isaati, kan du'e eenyummaa Waaqayyoo wajjiniin communicate gochuu danda'udha. Macaafi qulqulluun akkuma dubbatu baay'ee namni paartii 3 qaba. Eenyummaa hafuuraati, eenyummaa fooniiti, eenyummaa lubbuu qaba. Eenyummaan hafuuraa kun isa Waaqayyoo wajjiniin communicate godhudha, isa Waaqayyoo wajjiniin haasa'u, isa Waaqayyoo wajjiniin dubbatu. Gaafa Addaamiif Ewaan cubbuutti kufan eenyummaan hafuuraa kun hin du'ee jedha macaafi kun. Gaafa sanaa jalqabee Addaam Waaqayyoo wajjiniin haasa'uudhaaf walitti dhufeenyi Addaamiif Waaqayyoo wajjiniin ture gargar cite. Walitti dhufeenya gargar cite kana yookaan immoo eenyummaa gargar cite kana deebisuun yeroo dheeraa fudhate. Kanarraa kan ka'e karaa Addaam ilmaan namootaa hundumatti duuni dhufe jechuudha. Addaamtu yakkee, Addaamtu cubbuu hojjete, eenyummaan inni Waaqayyoodhaa wajjiniin qabu gargar cite, ilmaan namootaa hundinuu aboo du'aa jala gale. Kun waggoota dheeraadhaaf irra deddeebi'ee waggoota dheeraadhaaf ilmaan namootaa baay'ee ba'aa ulfaataa ta'eera. Du'a ilmaan namootaa irratti dhufe kana, waanjoo ilmaan namootaa irra buufate kana karaa seeraa namoonni gara Waaqayyootti deebi'uu hin dandeenye. Amma Waaqayyoo nama isarraa fagaate kana gara isaatti deebisuudhaaf seerota hedduu ergeera, raajota hedduu ergeera, luboota hedduu ergeera, barsiisota gurguddaa hedduu ergeera. Namoota ilmaan namootaa gara Waaqayyootti akka isaan deebisaniif yoo xinnaate seeronni 600 fudhanii ol ergamaniiru. Maal gochuudhaaf? Nama gara Waaqayyootti deebisuudhaaf, nama araarsuudhaaf, nama du'a jalaa baasuudhaaf, namoonni akka fayyaniif, hafuurri namaa akka fayyuuf
ilmaan namootaa du'a jalaa akka baaniif, ilmaan namootaa waanjoo cubbuu jalaa akka baaniif. Garuu seeronni kennaman kun ilmaan namootaa fayyisuu hin dandeenye. Seeronni qooda ilmaan namootaa gara jireenyaatti geessu adabduu ilmaan namootaa ta'an. Kanaaf macaafni qulqulluun akka jedha Galaatiyaa boqonnaa 3:25 irratti nuyi kanaan dura harka adabduu jala turre amma garuu ayyaanichi waan mul'ateef yeroo nuyi harka adabduu jala jiraannu ga'eera. Adabduu inni jedhu kun seera. Seerri qulqulluu ture, seerri qajeelaa ture, seerri mudaa qabu ture. Garuu namoonni seera sana fiixaan baasuu waan dadhabaniif, namoonni seera sana raawwachuu waan dadhabaniif, namoonni seera sana hojiirra oolchuu waan dadhabaniif fuula waaqayyoo duratti qajeelaa ta'anii lakkaa'amuu dadhaban. Qooda qajeelaa ta'anii lakkaa'amuu, qooda fuula waaqayyootti fayyina argachuu seera fiixaan baasuu waan dadhabaniif ilmaan namootaa du'atti dabarfamanii kennaman. Duuni ilmaan namootaa irratti jabaataa. Amma rakkoon seera isa kenname utuu hin taane ilmaan namootaa seera sana fiixaan baasuu waan dadhabaniif namni hundinuu adabduu isa ta'e seera jalatti kufe jechuudha. By the way, seerri 600 kenname yoo ta'e tokko yoo kuftan hunduma isaatti kufte. Seera tokko yoo kuftan hunduma isaatti kufte. Kanaaf ilmaan namootaa kana eegera yoo hidheessa kana tokko bira yoo darbee kufa ture. Namni hundinuu karaa tokko yoo ka'e karaa tokko hin kufatu. Fuula waaqayyoo duratti namni qajeelaa ta'e lakkaa'amuu dadhabe. Namni fuula waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e lakkaa'amuu waan dadhabeef waaqayyo gooftaan murtoo tokko murteesse. Innis akka ilmaan namootaa seera eeganii fayyuu waan dadhabaniif, seera eeganii gara iddoo isa jalqabaatti deebi'uu waan dadhabaniif murtoo tokko murteesse. Sadan tokkummaan ta'anii murtee tokko murteessan. Amma jedhan yennaan inni jalqaba yaadame ilmi foon uffatee gara biyya lafaa dhaqee, waaqni foon uffatee gara biyya lafaa dhaqee ilmaan namootaa gara iddoo jalqaba turaniitti deebi'anii. Jalqaba karaa Addaam yaada waaqayyoo keessaa nuyi namoonni baane, jalqaba karaa Addaam akeeka waaqayyoo keessaa namoonni baane karaa Yesuus akeeka waaqayyootti deebi'e. Seera sana eegnee akeeka waaqayyootti deebi'uun waan nutti ulfaateef, iddoo isa jalqabaatti seera sana eegnee deebi'uun waan nutti ulfaateef Yesuus ulfina isaa dhiisee gara biyya lafaa dhufee akka jedhe. Amma waan isin hojjechuu dadhabdan sana, waan isin fiixaan baasuu dadhabdan sana fiixaan isinii baaseera. Fayyina jechuun hojii Yesuus Kiristoos fannoo irratti nuuf hojjete jechuudha. Jalqaba akkuma isinitti hime Yesuus Kiristoosin ba'aa ulfaataa sana baachisee qaraaniyoo Golgootaa gubbaatti kan ol baase sababa irra daddarbaa ilmaan namootaati. Inni qulqulluu ture. Balleessaan qabu ture, yakkan qabu ture, irra daddarbaan qabu ture. Kanaafidha Phaawulos warra Qorontos irratti kan inni dubbatu inni qulqulluu ta'eetu jiru nuyi qajeelina akka argannuuf iddoo keenya cubbamaa isa godheedha. Fayyina jechuun dhukkuba mataa dhukkubbiirraa fayyuutu hin taane cubbuu dhukkuba jedhamu irraa fayyuu jechuudha. Mataa dhukkubbiirraa fayyuunis fayyina fooniitiin. Ani garuu waa'ee fayyina isa kanaan isinitti haasaa jira. Fayyina jechuun du'a isa karaa Addaam nutti dhufe irraa fayyuu jechuudha. Fayyina jechuun waan nuyi raawwachuu hin dandeenye, waan nuyi fiixaan baasuu hin dandeenye, seera isa nuyi fiixaan baasuu dadhabne, isa nuyi gara waaqayyootti ittiin dhiyaachuu dadhabne sana isa Yesuus fannoo irratti nuuf raawwate jechuudha. Fayyina jechuudha. Yeroo tokko akka waan Yesuus seera diiguu dhufetti yaadna. Macaafa qulqulluun garuu akka jedha. Yesuus seera diiguu dhufe utuu hin taane seera nuyi isa fiixaan baasuu dadhabne sana raawwachuu dhufe. Macaafa qulqulluun akka jedha. Roomee boqonnaa 10:4 irratti Kiristoos nama amanu hundumaa gara qajeelummaatti geessuudhaaf seericha hundumaa iddoodhaan ga'e. Kana jechuun maal jechuudha? Yesuus seerota kennaman sana isa nuyi raawwachuu dadhabne, isa nuyi fiixaan baasuu dadhabne sana hin diige utuu hin taane hin raawwate. Wangeela Yohaannis boqonnaa 19:30 irratti akka jedhe Yesuus isa dhumaa hafuura isa dhumaa maayedha. Yesuus fiixaan baheera kan inni jedhe seericha ture. Sagalee isaa isa dhumaa gaafa hafuura isaa kennu Yesuus akka jedhe amma fiixaan baheera. Maaltu fiixaan bahe? Isa ilmaan namootaa raawwachuu dadhaban sanatu fiixaan bahe. Adabduu isa ture sanatu fiixaan bahe. Kanaaf maal taane jechuudha? Nuyi warri waaqayyoo irraa fagoo turre, warri waaqayyoo irraa fagaannee turre, warri diina waaqayyoo taanee turre, ijoollee waaqayyoo taanee karaa Yesuus qajeelummaa arganne. Fayyina jechuun isa kana. Fayyina jechuun namoonni karaa irra daddarbaa isaanii waaqayyoo irraa fagaatanii turan hojii Yesuus fannoo irratti hojjeteen ijoollee waaqayyoo ta'uu jechuudha. Fayyina jechuun ijoollee waaqayyoo ta'uu maaliin? Hojii Yesuus hojjeteen maaliin? Gatii Yesuus fannoo irratti baase maaliin? Aarsaa Yesuus fannoo gubbaatti raawwateen. Fayyina jechuun isa kana. Fayyinni hojii waaqayyooti malee hojii keenya miti. Nuyi Yesuus Kiristoosin fayyisaa keenya godhannee gaafa amanne ijoollee waaqayyoo kan ta'an hojii gaarii waan hojjenneef miti. Soomaaf sagadi keenya ilaalamee miti. Waldaatti baay'ee waan deddeebineef shibshabaa kuwaarii keenya waan ilaalameef miti. Fayyina keenya keessa hojiin keenya jiru.
fayyina keessan keessa hojiin keessan hin jiru. Macaafi qulqulluun akkayidha. Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 1-10 dubbisa. Ani garuu lakkoofsa 8-9 irra see jirtu duwwaan isin dubbisa. Amma biyya lafaa kana irratti namoota baay'ee maaltu shawwadaa jira? Namoonni baay'een kan isaan ittiin nyaatamaa jiran fayyina isaanii ofii isaaniitiin waan argatan isaanitti fakkaata. Namoonni baay'een fayyina isaanii argachuudhaaf, fayyina isaanii fiixaan ba'uudhaaf gaara yaabuu, dachaabuu, ji'a 6, ji'a 7, waggaa 1 qaama isaanii gossomanii fayyina barbaachaaf waan isaaniin gooneen jiru guyyaa guutuu maal barbaacha? Fayyina guutuu barbaacha. Fayyuudhaaf wanti isaaniin hojjenne dhagaan isaaniin garagalchine hin jiru. Kan keenya maqaan isaa ulfaatu fannoo gubbaatti ol ba'ee inni fayyina keenya fiixaan baas Yesuus ulfinaan ajajamu. Mee akkayidhaa sagalee keessan ol kaasaa kan koonaaf raawwatameera jedhaa. Fayyina keessan keessa hojii Kiristoos malee hojiin mataa keessan hin jiru. Eessaa fiddee yoonaan jettan Efesoon boqonnaa 2 lakkoofsa 8-9 isin ayyaana waaqayyootiin karaa amantii fayyifamtan inni immoo kennaa waaqayyooti malee gocha ofii keessanii miti. Maalidha malee? Kennaa waaqayyooti malee gocha ofii keessanii miti. Lakkoofsa 9 hojiidhaanis miti namni tokkollee akka ittiin of hin janyetti. Fayyina jechuun kennaa tolaa waaqayyoo nuu kennedha. Fayyina jechuun kennaa tolaa waaqayyoo abbaan nuu kennedha. Malee nuyi soomaaf sagada keenyaan kadhata keenyaan gaara wayii tokko baanee tabba wayii tokko baanee dachaa wayii tokko linnee waan arganne miti. Keessaan qabnu nuyi isatu nuu kenna. Amma jaalalli kana caalu eessa jira firoo tokko? Abbummaan kana caalu eessa jira? Al takka jireenya kiristaanummaa sila isinitti meera biyya lafaa kanarraa dhaabbilee amantaa 4,000 oltu jira. Historical background waa'ee amantii biyya lafaa kana gaafa dubbiftan dhaabbilee amantaa 4,000 oltu jira. Kan isin ajaa'ibu garuu hojiin kan kee fannoo gubbaatti si hojjetameera jedhee kan barsiisu dhaabbilee amantaa tokko jaadu Protestaantii duwwaa. Kan kee fannoo gubbaatti xumurameera isa laalaa deemi jedhee kan barsiisu hin jiru. Isiniif waa tokko ni macaafi qulqulluun akkasinii jedhe tola fayyifamtan. Nama isin bukkee jiru harkaan naa qaba ati tola fayyitee jedhaani fayyuu kee keessaa jedhaani hojiin kee hin jiru jedhaani hojii waaqayyo si hojjetedha jedhaani. Kana caala amma carroomuu maaltu jira firoo tokko? Nuuf hin galle malee waa'een fayyina kanaa kan akka kiristaanummaa carroomuu hin jiru. Kan akka ijoollee waaqayyoo ta'uu carroomuu hin jiru. Waaqayyoo utuu isin hin barbaadin isin barbaadee hojii keessan isin hojjetee ijoollee isaa isin godhatee maqaa keessan galmee jireenyaa irratti barreessu caalaa misiraachoo maaltu jira? Kana caalaa gammachuu maaltu jira? Kana caalaa abbaa carraa ta'uu maaltu jira? Kana caalaa waan haaraa argachuu maaltu jira? Yeroo baay'ee inni kun baay'ee nuti hin tolu. Seexanni isa kana nu jalaa dhokseera. Kanaaf tamaarraraa keenyatu deema akka nama homaa hin qabne jireenya qabna garuu. Tamaarraraa keenyatu jira akka nama abdii hin qabne abdii qabna garuu. Akkamittiin namni biyya waaqarraa qabu namni waaqarratti manni isaaf hojjetame namni Kiristoosiin lammaffaa dhalate namni mucaa waaqayyoo ta'e namni lammaffaa dhalatee carraan lammaffaa dhalachuu isaa kenname waa'ee biyya lafaatiin waa'ee argachuu dhabuutiin waa'ee kolkollee biyya lafaatiin madaala isaa gadi buuse. Kun maal wallaaluu keenyarraa dhufaa? Iddoo macaafi qulqulluun nu kaa'e waan waaqayyo nuu kenne wallaaluu keenyarraa dhufa. Fayyinni keenya kan hojii keenya kan tajaajila keenya kan kadhata keenya yookaan immoo miseensa waldaa waan taaneef ilaalame okay abaluu kun sirriidha right itti godhaa jedhameeti. Yaaliin mataa keenya keessan jiru hojiin keenya keessan jiru. Qajeelummaan karaa lama argama ture. Tokko akkan jalqaba isinitti mee seerota kennaman sana fiixaan baasuudhaan qajeelummaan argama ture. Sijammar qajeelummaa jechuun fuula waaqayyoo duratti mudaa malee argamuu jechuudha hiikisaa. Qajeelummaa jechuun fuula waaqayyoo duratti mudaa malee argamuu jechuudha. Kanaaf qajeelummaa wanti jedhamu kun karaa lama argama ture. Seera raawwachuudhaan hojii keenyaan dafqa keenyaan adeemsa keenyaan akka waaqayyo barbaadutti deddeebi'uudhaan qajeelaa ta'utu ture. Namni akkas ta'e garuu hin jiru. Sabab isaa jalqabee namni hojii isaatiin seera eeguudhaan qajeelaa ta'uu hin dandeenye. Kanaaf inni kun maal ta'e jechuudha? Kufaa ta'e jechuudha karaa inni. Karaa ittiin namoonni qajeelummaatti lakkaa'aman inni jalqabaa hin kufee. Qajeelfama seeraa kana fiixaan baasuudhaan fuula waaqayyoo duratti qajeelaa ta'e lakkaa'amuu hin dandeenye. Karaa lammaffaatti dhufe. Karaa lammaffaan karaa lammaffaan karaa itti qajeelummaan argamu Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan. Amma isa kana keessaa carraan nu kenname jechuudha. Kana macaafi qulqulluun akka jedha. Inni qulqulluu ta'ee utuu jiru nuyi qajeelota akka taanuuf bakka keenya isa cubbamaa godhe. Kana jechuun maal jechuudha? Cubbamaan eenyuun ture? Nu ture. Nuti cubbamaa ture. Amma Yesuus gaafa dhufu cubbuu qaba ture? Qulqulluu ture. Kanaaf waaqayyo maal godhe? Cubbuu isa nurra ture Yesuus irra kaa'e. Qajeelummaa isa Yesuus irra ture nurra kaa'e.
waljala dabarse. Yesuus maal godhe? Cubbuu keenya fuudhee fannoo gubbaatti ol ba'e. Nummoo qajeelummaa isa kan isaa fudhan. Waljala dabarse. Nuyi warri dadhaboonni, nuyi warri cubbuu jalatti kufnee turre Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan qajeelummaatti lakkaa'ame. Qajeelota ta'an. Kanaaf qajeelummaan inni jalqabaa namni seera eeguudhaan qajeelaa ta'uu waan dadhabeef kakuu haaraatti ayyaanichi gaafa dhufu kennaan tolaa sun gaafa dhufu namni Yesuus Kiristoositti amanuu duwwaadhaan qajeelaa ta'ee argame. Eenyutti amanuudhaan? Yesuusitti amanuu duwwaadhaan. Nuuf karaan qajeelummaa keenyaa amma seera eeguudhaan yookaan hojii keenyaan utuu hin taane Yesuus keessanuu jira jechuudha. Qajeelummaan keenyaa jedha. Yesuusidha jedha. Nuyi fayyuudhaaf yaalii mataa keenyaa yookaan immoo hojii dhuunfaa keenyaa ofii keenyaa wanti nu hojjenne wanti nu yaalle wanti nu dafqine keessan jiru jechuudha. Waa'ee fayyinaa ergan kana gabaabsee erga naasa'ee waa'ee nama fayyeettiin isin deebisa. Fayyinni kana erga ta'e fayyinni lammaffaa dhalachuudha erga ta'e fayyinni ijoollee waaqayyoo ta'uudha erga ta'e fayyinni garbummaa cubbuu jalaa ba'uudha erga ta'e fayyinni waanjoo cubbuu jalaa ba'uudha erga ta'e fayyinni mucaa waaqayyoo ta'anii lakkaa'amuudha erga ta'e fayyinni eenyummaa haaraa uffachuudha erga ta'e fayyinni namummaa isa kan addaamiin balleessanii namummaa isa kan Kiristoosiin uffachuudha erga ta'e namni lammaffaa dhalate yookaan namni fayye tokko cubbuutti qabamee jiraachuu hin danda'a. Baayibilikaaliidha. Macaafa qulqulluun ni eeyyama. Yeroo baay'ee waldaa kiristaanaa keessatti inni kun mata duree gaaffii keenyaati. Har'a waldaa kiristaanaa keessa ilaalcha gosa lamatu jira. Waa'ee nama fayyee fakkeenyaaf namni tokko cubburraa fayyeera yoo ta'e namoonni akka ilaalchi inni jalqaba barumsa ayyaanaa barsiisuun cubbuu jajjabeessuudha namoota jedhantu jira waldaa kiristaanaa keessa. Ayyaana waaqayyootiin fayyiteetta jedhanii barsiisuun cubbuu jajjabeessuudha namoota jedhantu jira. Akka cubbuun baay'atu gochuudha namoota jedhantu jira. Kanaaf ayyaana waaqayyootiin fayyiteetta hojiin kee keessan jiru jedhanii barsiisuun akka barumsa dogoggoraatti yeroo inni ilaalamu keessa jira. Ilaalchi kun sirriidhaa onaan jettan baay'ee dogoggora. Ayyaana waaqayyootiin fayyiteetta jedhanii barsiisuun cubbuu jajjabeessuu hin ta'u. Yeroo baay'ee kanarraa kan ka'e waldaa kiristaanaa keessatti ayyaana waaqayyootiin fayyiteetta jedhanii barsiisuu namoonni akka waan barumsa dogoggoraa barsiisanitti sodaatu. Ayyaana waaqayyootiin hin fayyine taanaan maaliin fayyine? Gaaffiidha jechuudha. Ayyaana waaqayyootiin fayyiteetta jedhanii nutti murra. Ayyaana waaqayyoo keessa jiraadhu jedhanii nutti murra. Waa'ee ayyaana waaqayyoo nu jalaa dhoksanii namoota nu deorsisan waldaa keessatti. Ilaalchi kun waldaa kiristaanaa keessa jira. Amma dhuguma fayyiteettaare namoonni isiniin jedhanu jiru. Si fayyeeram maaliif hojii isaatiin waan fayyetti fakkaata. Ofii waan waldaatti deddeebi'uuf waan fayyetti fakkaata. Guyyaa 40 halkan 40 waan kadhateef waan fayyetti fakkaata. Xuruudha guyyaa 40 halkan 40 kadhachuun garuu fayyina keessaa gatiin qabu. Ayyaana dabalachuu yoo ta'e humna dabalachuu yoo ta'e hidhaa wayirraa hiikamuu yoo ta'e hin ta'a. Fayyina keenya keessa garuu hin jiru jilbi keenya. Jala mureen isinitti makaa. Efesoontu fixe sila hojii keessa miti akka ittiin of hin jajneefi. Kennaa waaqayyo tola isinii kenneedha malee waan isin dabqitanii gadi buutanii ol baatanii waldaatti deddeebitanii argattan miti fayyinni. Kanaaf namoonni ayyaana waaqayyo irraa fagaadhaa namoonni isiniin jedhan karaa kan biraa maal isiniin jedhaa jiru? Yesuus irraa fagaadhaa jechuudha. Isa ittiin fayyifamtan sanarraa fagaadhaa jechuudha. Yaada waaqayyo irraa fagaadhaa jechuudha. Namoonni ayyaana waaqayyootiin fayyineerra jedhanii dubbachuun dogoggora namoonni jedhanis fayyineerra akka barbaanne jiraachuu dandeenya namoonni jedhanus beezikaalii dogoggora lammasaanii. Namni fayyee isa jalqabaa eenyummaa isa cubbuu hojjetu waan ajjeeseef namni fayyee cubbuu wajjiniin walitti hidhamee jiraatu. Namni fayyee tokko eenyummaa isa cubbuu hojjetu waan ajjeeseef hidhata cubbuun qabu. Maaliif eenyummaan inni addaamummaan du'eera yoo ta'e foonsaa ajjeeseera yoo ta'e fedhii biyya lafaa jalaa du'eera yoo ta'e hidhata cubbuun qabu namni sun. Keessa daa'imaan. Galaatiyaa boqonnaa 3:27 eenyummaa haaraa fudhattanii tu'edha. Lammaffaa Qorontos boqonnaa 5:17 isin uumama haaraadha. Har'aa jalqabee miilli keessan iddoo isin hin madaalle hin dhaabatin. Kiristaanni adabbii ji'aaf waggaa tokko baqatee cubbuu baqachuu qaba otoo hin taane eenyummaa isaa duuka waan hin madaalleef of eeggachuu qaba. Malee jaarsa waldaatu si duuka deemee eega. Kiristinnaa mitiin of sossobuudha. Waldaanuma dhokattanii geggeessaa kwaarii keessanii dhokattanii jaarsa waldaa dhokattanii safara wayii keessa waltu taanaan lafa isin hin madaalle dhaabataa jirtu. Eenyummaa keessan duukan deemu dochi. Ati mucaa waaqayyooti. Ati nama waaqayyooti. Ati nama fannoo irratti dhiigisii dhangala'e. Ati nama lammaffaa dhalate Yesuus Kiristoosiin akka uffataatti nama uffatedhaati. Nama miti siin kan seeguu qabu. Identity ati fudhattetu seeguu qabu. Phaawulos akkana miti isin Yesuusiin akka uffataatti maal gootanitti?
Sinirraa mul'ataa jechuudha. Akka uffataatti uffatanii jechuun sinirraa mul'ataa, sinirraa beekama. Yesuusiin akka uffataatti uffatanii lafa isin madaalle dhaabachuu maaltu fide? Jireenya lammaffaa dhalate eenyummaa haaraa, dhaloota haaraa taatanii lafa isin madaalle dhaabatina. Namni lammaffaa dhalate tokko kan inni cubbuun hojjennee fi eenyummaa isa cubbuu hojjetu waan hin qabneef orredi eenyummaa haaraa waan fudhateef. Inni kan biraan eenyummaan inni fudhate sun yookaan immoo Yesuus inni fudhate sun cubbuu wajjin waan waliin galleef. Amma inni kun nuun galletti kiristinnaan keenya akka bishaan gabatee irraa ta'a jechuudha. Kiristaanni fayyee lammaffaa dhalate cubbuun akka isa madaalle eenyummaa inni fudhate duukaa akka hin deemne beekee jiraachuu qaba. Jireenya isaa duukaa akka hin deemne beekee jiraachuu qaba. Hafuura inni fudhate duukaa akka waliin simne beekee jiraachuu qaba. Malee waldaan waan akkanaa dhowwiteetti kiristinnaa fitin ososomu. Waan waaqayyo dhiisaa jedhe sana eenyummaa keenya duukaa waan hin deemneef kan hin dhiisuu qabu. Yeroo tokko amma namni fayyee dogoggoraa ooluun keenya sirrii mitiidhe. Dogoggoruunii fi cubbuutti qabamanii jiraachuun garaagara. Cubbuu keessa gangalataa ooluun cubbuutti qabamanii jiraachuunii fi utuun beekin waaqayyoon gaddisiisuun garaagara. Macaafa qulqulluu keessaa kutaa lama isinitti himeen xumura. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 1 lakkoofsa 8 haga 10 akkasuma lammaffaa Yohaannis boqonnaa 1 irratti tokkoffaa Yohaannis boqonnaa 2 lakkoofsa 1 isin dubbisa akka jedha. Yaa ijoollee koo akka isin cubbuu hin hojjenneef kana isiniif hin caafa. Namni tokkollee yoo cubbuu hojjete garuu nama nuu dhaabatu abbaa biraa qabna. Inni Yesuus Kiristoos isa qajeelaadha. Yohaannis cubbuu jajjabeessaa jiraayi. Yoo hojjetta Yesuustuu abukaatoo ta'ee isinii dhaabata jedhaa jiraayi. No. Utuun beekin isa gaddisiistaniif abbaa biraa abukaatoo qabdu jechuusaati. Malee jabaadhaa cubbuu hojjedha. Indaama akka jedha akka isin cubbuu hin hojjenneefan sinii caafa. Akka maaliin gooneef akka isin hin hojjenne. Utuun beekin yoo waaqayyoon gaddisiistan yoo qalbii yoo diddiirrattan immoo abbaa biraa abukaatoo qabna. Yohaannis abbaa biraa abukaatoo qabna jechuun cubbuu jajjabeessa jechuu miti. Ibroota boqonnaa 10 lakkoofsa 26 irratti nuyi dhugaa hubanne erga beennee booddee jaallannee beekaa cubbuu yoo hojjenne aarsaan sababii cubbuutiif dhiyaatu hin jiru. Luqqisii kana gargar baasaan hawwadha. Yohaannis akka isin cubbuu hin hojjenneef kanan isinii caafa. Dogoggortanii yoo cubbuu hojjettan garuu gaafa isin waaqayyotti araaramtan abukaatoo qabdu waaqayyoon biraa. Abbaan Ibrootaa immoo akka hubattanii kaatanii waan isin beekaa gootaniif garuu dhiifamni hin jiru. Yohaannis abukaatoo qabna kan inni jedhu utuu beeknu isa hojjennu miti. Addaggummaadhaan isa hojjennu miti. Hubannee kaanee waan hin goonu miti. Dhugaanuu galee utuu beeknu isa jallifnu miti. Garuu ijoollee waaqayyoo taane lammaffaa dhalannee utuu jirru irra daddarbaan hojjennuuf guyyaa guyyaatti qalbii diddiirrannaa keenyaaf dhiifamni ammayyuu akka jiru nutti himuu barbaada. Har'a waldaa keessaa namoonni akka kanaa jiru jechuudha. Tokko addaggummaadhaan namoota cubbuu hojjetantu jiru. Utuma dhagaanii, utuma beekanii, dhugaan isaanii galee, utuma barsiisanii, utuma dubbatanii, dogoggora ta'uutu beekanii namoota hojjetantu jiru. Dhiifamni hin jiru isaaniif gatii hojii isaanii fudhatu. Beekaa hojjetu kaa abbaa Ibrootaatu jedha. Lammaffaa immoo utuun beekin guyyaa guyyaatti akkuma ijoolleen keenya guyyaa guyyaatti nu gaddisiisaa oolti. Galgala immoo dhuftee immoo dhiifama nu gaafattee immoo darbinuuf guyyaa guyyaatti utuun beekin waaqayyoon kan gaddisiisaa oolan immoo jiru. Isaan immoo gaafa isaan waaqayyoon araara kadhatan waaqayyo waaqa araaraa waan ta'eef abukaatoo nuuf dubbatu waaqayyoon biraa waan qabnuuf isaan yeroo hundumayyuu waaqayyoon biraa araara qabu. Kanaaf namni fayyee tokko karaa kamiin iyyuu fayyeera jedhee akka inni cubbuutti jiraatu kutaan macaafa qulqulluu isa jajjabeessu hin jiru. Fayyeera jedhe. Kanaaf nuyi ayyaana waaqayyootiin warri fayyine eenyummaa haaraa namoonni fudhanne, jireenya haaraa namoonni fudhanne, Yesuus Kiristoosiin akka uffataatti namoonni fudhanne, deeyilee guyyaa guyyaa jireenyi nu jiraachuudhaaf jireenya nama lammaffaa dhalateeti. Arraa jalqabee ayyaanni waaqayyoo akka isinitti adeemuu qabdaniif akka isinitti geggeeffamuu qabdanitti mana keessa na geggeessu. Ta'uu isaa ayyaanni waaqayyoo gorsee gara gaariitti isaan geggeessaa jedhama cabe. Waaqayyoon beekuu isaan barsiisaa. Jalqaba jireenyichi nu galuu danda'uudhaa qaba. Taargeetii Yesuus ulfina isaa dhiisee fannoo irratti fannifameef nu galuu qaba. Jalqaba isa Yesuus awwaalameef isa Yesuus awwaala diigee keessa nu hubachuu danda'uudhaa qaba. Yaaloo kiristinnaan keenya turgumii kan qaban, hiika foolii kan qaban. Kana ta'uu baannaan Kristinaa foolii hin qabne jiraan. Laphee keessaniif hafuura keessan waan lafarraatii kaasee waan waaqarraatti isinii dheera.